sa afaan duwwaa miti lubbuu qulqullaasa. Yu'eel irratti barreeffamee isa jirudha kun. Ani uffata keessan hin barbaadu, laphee keessan tarsaasa, qalbii diddiirradha ittiin jedhe saba Israa'el. Waaqayyo biyya lafaa kana nan balleessa, biyya keessa nan balleessa. Tarii garuu yoo isin qalbii diddiirrattan fuula koo gara keessanitti deebisaa, laphee keessan tarsaasaa, laphee keenya tarsaasuuf ba'aa kamillee keessumaa namoonni cubbuun isinitti deddeebi'u tun jaallatiin cubbuu keessatti kuftan ba'aan cubbuu caaluudha. Cubbuu sabaa nutti ta'e sanadha. Ergamoota boqonnaa 12 lafarraa ofirraa lafa keenyee fiigicha keenya fiigna. Namni ba'aa baatu fiigichaan fiigu. Cubbuun ba'aa guddaa. Barreeffadhaa isallee. Gooftaadhaaf jiraachuutu barbaaddanii jiraachuu kan dadhabdan. Sakon tarsasa afaan duwwaa miti lubbuu qulqullaasa. Uffata koo miti sakon tarsasa afaan duwwaa miti lubbuu qulqullaasa. Agarsiisa waraqaa keessan maqaa isaatiin. Uffata koo miti keessa koo tarsaasa afaan duwwaa miti lubbuu qulqullaasa. Dhukkuba koo fideen dhufee Ooh.
waan isaan barreessan situ arge yaa gooftaa ajaja baasi ajaja baasi teessoo keerraa ajaja baasi ajaja baasi kan si diduun jiru kan si morkatuun jiru kan si jala dhaabbatuun jiru ba'aan isaanii kun ajaja kee eega ajaja baasi ajaja baasi innaadhaaf ajaja baasi guddaadhaaf ajaja baasi wallaalaadhaaf ajaja baasi biyya lafa kanaaf ajaja nuu baasi qilleensa kanaaf ajaja nuu baasi ajaja baasi fuudhinurra maqaa Yesuusiin fuudhinurra maqaa Yesuusiin boqonnaa nuu kenni maqaa Yesuusiin nu haara nu galfachiisa
inaada xinnaan inaada guddaan haa boqotu har'aa kaase maqaa Yesuusiin haa boqotu obboleettiin tokko maqaa Yesuusiin haa boqotu obboleessi tokko haa boqotan ijoolleen xixinnoon kun haa boqotu dargaggeessi keenya nu boqochiisi nurraa fuudhi somnee majajjabaan nama dadhabneerra nurraa fuudhi an dadhabaan fuula kee dura dhufeera an dadhabummaa koo amaneera an dadhabaadha narraa fuudhi dadhaboota kanarraa ba'aa kanarraa fuudhi galanni siifata ulfinni siifata ija keessan banadhaan alala akkuma dhaabbattanitti